inni ol baasan viidiyoo isaa sana jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Nama isin bira dhayxee fi isillee waliinuu hin dhiisu jee dhaadannaa kannuu santuutu hedduu takka na ajaa'ibsiise. Nuti wanni nurraa fuudhulleen hin jiru jaarsi isiidha. Irraa dhoorkina. Tamaam namuutu ofirraa dhorkaa nasroo roorroon feete kara feete yoo itti dhuftellee sirraa dhorkaa ni beeytanii isinilleeni. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu daawwattoota hordoftoota Ashaa Oroo jirra jirtu akkam nagayaa isin jecha ashamaa harka fuuna isin jenne arrallee dhufnee jirra maaliin dhuftan jechuun keessanillee hin oolamu kunoo Ashallee na bira jirti akkuma gaa viidiyoo dura nu daawwattan irratti na bira dhuftetti kunoo na bira jirti. Sokkituun gaa na bira sokkitee jirti. Ee arra waanin as isin isin dhufeef isinilleen wallaahi wabillaahi waan isin jettan guututti kommentii jala naa keessanii akka isin jettan hunda yaada keessan hunda arkeetiin jira galatoomaa ulfaadha nama jaalatan tokko waa hunda itti himanii kanaafuu amma wanni inni dhufeef ammaan tana Aayishaan kun na bira jirti wooma mana san keessaa jaarsi siidaa fiidiyoo maree sooshaal miidiyaa kana gubbaratti isinilleen harka isiitiin agarsiiftee turte fiidiyoon maree jira Yoonii fi nama isiin bira dheyxee fi nama isiin bira dheyxee fi isillee waliin dhiisi jee dhaadachu jira maallaqa na jalaa fuute jee dhaadachu jira ani mashaakila hin fedhu obboleeyyan tiyya mashaakila jibbannaafin kophaa bee jiraatu jira hatta abbaa mana kiyyaatillee mana keessaa mashaakila na godhu jira miciyyoon tun maali dhufte maali isiin hangam takka beeytaa hangam takka quba qabda isiin tun waan isiin taate ni beeytaa jeen na gaafatu jira tanarraa ogaa intala oromoo takka intala dhalaati halkan argate na jenne ol neyne jaarsa kiyya laakiin waan isiin tun Waan isiin taate mee gaafadhu jeeti mashaakila hin fedhu mashaakila dhaba mashaakila jibbannaafin kophaa bahee jiraatu jira namarraa fagaadhee jiraatu jira mashaakilli naa gahe ka amma duraatu na gaha mashaakilli amma duraatu na gaha jee lolu jira jechuudha naafi sababaa isiitiin naafi abbaa mana kiyyaallee nasru wajjin mashaakila mana keessaa na jira ani mashaakila hin barbaadu rabshaa takka illee hin barbaadu kun Aashaan fuula keessan dura jirti waanuma takkaan isii gaafachuu wanni isii gaafattu maali jettanii na gaafattan akka amma jaarsi siidaa jee jechuudha maallaqa na jalaa fuute jee dubbatu kanatti dubbiin booda deemtee na dhufuu deemti. Booda deemtee akkatti na dhufuu deemtu waan ashaan na bira jirtuuf jecha jaarsisi deemee na duuba dhaaddatee loluu jiru jecha jaartiin jaartiin na goote akkas na goote je'ee waan deemuuf jecha isiin tun waan balleessite ilaa ammaa qoradhee hin beeku anillee qorannee maal balleessitee maalirra manarraa baate akkamis sa'aa san gaagisa manarraa baate mee badiin tee maal gootee baate je'ee isiis hin gaafanne kun har'aan tanaan gaafachuudhaaf deema wallahi sababaa isii tanaa mashaaqillillee mana keessaan akka jira. Akkas egaa akkuma beekamu naafi Nasruun illee mashaakila waliin jirra miciyyoo tana hangam takka isii beekta hangam takka ani hin beeku ani fi beekeetii miti miciyyoo tana immoo intala Oromoo waan taateef jecha intala dhalaate halkan na dhuftee dhalaa dhaleetiin qabaan illee dhalaadha rakkoon isii mudate tun nallee ni mudatte jechuuf ol naqe malee hangam takka beektaa waan takka waan irraa beeku hin qabu. Immoo isiin obboleettii tiyya intala Oromoo waan taateef ani guyyaa sana ol naqe halkan sana. Amma immoo hordoftoota kiyya waan isin jettan hunda harkaatiin jira. Kommentii isin naa katabdan guututti argaatiin jira. Amma waan inni fiidiyoo tana dura ol baase jaarsa isii ka maallaqa na duraa fuute jiru. Kana yoo isii fi nama isiin bira dhayxe sanillee hin dhiisu jiru. Anis mana keessaa mashaakiliin akka hinaa fi nasuunis harkaa wal qabnee akkana waliin dhaabbatu jira qubta akkanatti. Deebi ammas jaarsi isii san hin hafu dhufa jira. Hayyee gize amma mashaakila kanaan na dhufe dhiiraa fi dhiirti addaan hin oolamtu dubbii tana anaa ol naqa isii tana booda dubbiin dhiiraa sinan qattu nasruu fi jaarsi isii sanis wal dhiisuuf hin taa'anii Dubbiin dhaabbachuufillee hin deemtu fitinaa mana na seente jirti yaa ilmaan Oromoodha. Mee fitinaa tana walumaanuu barra. Isiin tunis obboleettii tiyya waan gootee deemte yoo na dhoysite ani waan balleessan guutuu naa himuudha qabdi. Maaliif nageenyi haa bu'u taanaan waan bakka sani balleessite. Badii jaarsa isiit irratti yakka isiin raawwatte isiin intala dhalaanis intala dhalaatti nama obboleeyyan fiite hojii ka heerumee wajji galu hin jiru nama ilman baate hojii jirra namni wal hin lolle hin jiru arrabaa fi ilkellee wal dhoyti Tahee immoo badii tana keessatti wal dhowwuu san duratti namni hojii murra wal lola nama wal jaalatu wal lola baga wal lolan lolli isaanii ammatti hammeenya hin qabu laakiin immoo inni hin baruu fedhu waan isaan lamaan kun wal godhaniin baruu fedha kun wal jirti hin gaafa daashaa ta'e hordoftoota sagantaa gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa jirtanii jirra alhamdulillah. Gaasha teenya bagaa salaamtaa gaafatte waan si gaafachuu deemee waa siif abbaa mana keessa wal goota nan dho'isin tarabbii si quba qabu. Maallaqa na jalaa fuute ka jiru kanaas rabshaa inni deemuun kanaas arku jirran viidiyoo inni mara walumaan garree bisa naa feeti. Saniifuu mee tana keessarra waan balleessite naa himi Aashaa teenya babbareetii teeti. Aashaa teenya. Halkan dukkanaa sanuu ol na neeyte. Ol si naqe yaa Akka obboleettii obboleettii. Eeywa takkaatti. sa. Yaani hordoftootnillee naa komatu. Aywa. Ana ta'ee nama biroo ta'ee namni isaan komatan sun hin beeknu laakiin. Allah. Allah alam. Naaf abbaan mana kiyyaa wallollee. Wallollee halkan isaa 8 na ari'ee osoo hin deemu sin bira dhufe sa. Aywa. Dhufe. Waan takka waan inni irraa haasa'u san maalayaan inni haasa'u san ani hin agarrellee waan inni haasa'u san illee illee hin dhageenye. Asha akkuma galgala dhufee yuutumni isaa na bira jira, telefoonni isaa na bira jira, hunjee dirree si baasu san osoo na harka jiraate, wanni hin fuudhee deemu san osoo hin fuudhee jiraadhe, Asha waan akkana waan akkanaatiin fuudhee fuudheetiin jira jira isallee akka inni jiru sanitti akkana godhe jeetiin sitti hima ture. Saasaa dhugaa. Waan takkitti ani isarraa illee hin balleessine, ifif harka qabee meeshaa tiyya wajjin ala ganda Inni kun darbe. gara jabeenyuma isaatiin, gara jabeenya isaatiin dhalaa hojii jiraatee dhalaa fuudhee osoo qabu, haati isaallee dhalaadha. Halkan gurraacha isaa 8 nusa harkuma qabee alas gabbaase Halkan meeshaa. gurraacha meeshaa fuudhee meeshaa tiyya ala gannaa darbee akkasi gaafaran seenuu qabu, gandi ganda arabaati hundinuu fira Maal takka Oromoodhaan turte? tokkaladheetiin Oromoo barbaada jeetiin Ayyo. beeysa bira. Badii takka malee osoo waan takka hin balleessin. Badii takka Halkan sana as darbe jechuudha alatti. Waan takka Wanni inni jee balleessin. kunoo. Waan inni jee kana Maallaqa bara jalaa fuutee minaaminiin inni odeessu kun bar kan biyya sana yaada biroo daawwannu kun. keessaa na naqe gisee maallaqa joo kana dalageetu takka niila na fideen beeku maallaqa maal jaa. Akkama lafa kee dubbatu. Akkanuma dubbata wallaahi. Wayi. Gaa daawwattoota hordoftoota keenya sirriileen arku jirtanii humna bira teessi maallaqaan jalaa fuudhallee hin qabu, badii takka malee halkan gurraacha irra naga darbee jee jechu jirti. Laakiin immoo yaa ilmaan Oromoodhaa gaan wallaahi dilanuma garaa jabaata. Oromoon gara laafti, gara laafti. Oromoon, Oromoon garaan jabaattu, Oromoon rahmata qabdi. Nuti safuu qabna, nuti waa hunda qabna, maallaan jaanii qabna, gurra muran qaawaa beeyna. Namni jaartii fi takka ala gabbaasee halkan sa'a 8 musakka ala gad darbee hulaatti cufatee ol deebi'ee garummaan isa rafu yoo jiraatee rafe dabarree yoo san bira qunneehu iseenuu dhufte mana kiyya dhufte as jira. Ammallee deebi'ee fiidiyoo malee amma wanni nu ol baasan fiidiyoo isaa sana jechuudha dhugaa dubbachuudha. Intala halkan gurraacha ala gad darbe maallaqa na jalaa fuute nama isin bira dhayxee fi isillee waliinuu hin dhiisu jee dhaadannaa kannuu santuutu hedduu takka na ajaa'ibsiise. Nuti wanni nurraa fuudhullee hin jiru jaarsi isiidha. Nuti abbammaan fedheehu bishaan qoriidhaa keessatti fajjeefna malee wanni nurraa fuudhu hin jiru. Firraa dhoorkina. Tamaam namuutu firraa dhoorkaa nasroo roorroon feete kara feete yoo itti dhuftellee sirraa dhoorkaa ni beeytanii isinilleen karuma fedhanillee haa dhufu. Akka itti agartee lolaa fi baallaman feetu jaanii karuma fedhanii warra fedhu lolaan dhufa, fedhu tolaan dhufa, akkuma fedhattuu nu harkata. Nuti duuda bal'aan isaa qabna. Ammoo intala Oromoo tana obboleettii tiyya jeetiin guyyaa hamaa sana halkan gurraacha ol naqe. Arraan tan immoo qorannaan isii gaafachuudhaaf fiidiyoo isaa daawwadhe. Sababaan fiidiyoo isaati daawwadhe irrattiin waan akkanaa goote, waan akkanaa na jalaa goote jedhuu isaa dhaga'uu irraayin ol ba'ee fiidiyoo isin marsiisee isillee na bira teessee yoo isin na dhooysitee immoo waan kana waan jaarsa isiit irraa balleessite kana guutuu na dhooysitee na wajjin jiraattee booda dhiiraaf dhiira waliin buuftee mana keessaa mashaakilaa nu mataa kiyyaafun akka ka'ee jira. Naaf Nasruun hangam takkara waliin jirra. Miciyyoo tana maalummaa isin beektaa, akkamiin mana kana ol leeyte, akkam godhu maal wal wajji jiraachuu jirtanii jee na gaafatu jira. Kanaafuu naaf inni boo intala Oromooti halkan gurraacha dhufte namoota dhalaas dhaleen qabanis dhalaadha. Kanaafuu nan laqe. Hayyee waan duubaan dhufaatti gaafatamte naan jaa jira jechuudha. Wanni duubaan dhufaa dhufte tanuma viidiyoo isaa giseen daawwadhu akkuma ajaa'ibaa dhuftee jirti. Anaa fi isaan jechuudha dhajjee dhaadannaa gaggeessu jira. Hangam takka allaattiin barartullee duuti sii lafumaa itti Oromoo. Tamaam. Kanaafuu waan takka nuti dhaadannaan isaa sodaannee duuba waan deebinu hin qabnu, ofirraa dhorkina achi baaneeti duuda bal'aa. Tanaafuu abbaan mana siidha. Akkuma fedhallee ammallee dhaamsaan asii sii qaba. Abbaa yaa abbaa mana Aayishaadha. Barbaada keenya qabaannaan, muciyyoo barbaada keenya isii tana qabaannaan, dirreen tana dirri kana itti Oromoon kottu, bakka nuti jirru kottu, nu harkachuu dandeessa. Duuda bal'a sii qabna, nuti sodaateetis hin qabnu, firraa si dhorkina, atillee waan deemtu san ni harkatta. Ammoo Aayishaati waan sii dhaamu yoonii fi kanii waan dhooysite dhooysitee kan wajjin jiraattu taate mashaakila dhiira lamaa walitti hin fidin. Dhiirti lamaan naa gadi dhalaadha. Yoo Nasruu fi jaarsa kee kun walitti dhufan guddaa beekan. Namni tokko yoo si ajjeesuu dadhabe, si ajjeesuu hin dadhabu. Maqaan hin qabne deemee mi? Aywa. Karuma fedhe saniinuu naa dhufu. Hayya. Karuma fedhe saniinuu haa dhufu. Ni beeka. Biyya tana waliin jirraame Aywa. na barbaadee natti haa dhufu. Osoo barbaada keenya qabaachuu baate ol bahee hin dhaadatu. Saniifuu dhufni isaatis waan hin oolamne. Ashaa, dubbii maaltu si barbaade? Dubbii maaltu si barbaade mee? Laal, namni takka yoo inni si ajjeesuu barbaade, si ajjeesuu dadhabe, si ajjeesuu hin dadhabu itti Oromoon. Sa amma maqaan irra kaa'e malee qarshii fuutee jinni fuutee isa qarshii isaa fida. Qarshii bakka fedhaa fidu, namni jiru tokko qarshii waan Hin dhabu ni qabu, qaba. hin qabu, hin qabu, anaaf isaa wal beekame Aywa. hin qabu. Tayyib duba Aishaa teenya ammaan tana Waan haasoo sun hunduu sun sakkaree haasoo illee hin beeku. Sakkaree haasa'u miti ilmi namaa hin sakkaru inni sakkaru Sakkaree haasa sakkaree Mee Aisha duba ansaaba kee yaa buleetti mashaakila yaani seenuu namni na fayyaa beekaa. qabu an mushaakila namaan hin fayyadu. Mushaakila maaliif nama kana abdadheetiin itti ol seene. Aywa. Arraamti boru ulfillee naaf taataa jeetiin sitti ol seene malee arra si dhufee boru mushaakila si si uumee si biraa deemuuf sitti hin dhufne Aisha. Sanumaafuu Inni akkas jee Aashaan akkas gootee deemtii jettee yaadda ati? Laa jee yaaduu osoo hin ta'in Allahu aalam san rabbii beeka waan isin lamaan jidduu jiru Allahu aalam an beekuu danda an beekuu hin danda'u bali aadami laakiin an akka Oromoo takkatti isin ati tun rakkattuudha rakkatte akka rakkatte si ol naqa halkan saa maleetiin dhufte saa walala laakiin amman tana mashaakila inni dhaadannaa irra jiru san waana jalaa fuutee deemtee isii fi isii kabira jirullee hin dhiisa hogguu jiru kana mashaakilli na hanqachuu hin deemu dubaa ishatiin si'acha mashaakila seenaa obboleettii tiyya Wanni niin gaara kana galee mashaakilaan keessa kutan hordoftoonni kiyya guutuun ni beekan. Mashaakila dila kana hunda dheefaafin kophaa bahee ilmaan kiyya haa guddifadhu haa jiraadhu Oromoo irraa haa jiraadhu jee taa'u jira. Doo mashaakilli kun ammallee dhufee barbaade na dhufee na seene mee mana keessaa hoo mashaakilaan hin dhaabbatu jira naaf ijaarsa kiyya wal dhabbi jirra. Ammallee wal dhabbiin ammallee hafuuf hin deemtu sababaa keetiin kalaas akkuma rabshaan buutu beeka. Eessa sin beekaa yoo dhufan dhufu. Ati akkamiin dhufte? Hin dhufu. Ati akkamiin Ani dhufte? deemaa deemaatiin dhufe hin dhufu. Akkuma jirtu isin gaggaafachaa dhufan ni Hin dhufu, hin dhufu, hin dhufu. Akkamitti hin dhufne ni dhufa. Kanaafuu wallaahi billaahi mashaakilaan na barbaade yaa Aishaa ta'e mee waan jira haqa jiru san baasine. Hay, Wanni takka wanni nan balleesse Aisha takka ittiin hin jirtu. Wanni nan sirra fidu sirra geessisus takka ittiin hin jirtu. Ee mashaakila ammaan tana uumman takkaa karaa kiyya sitti seenuu jechuudha. Hin seenu, wanni Jaalattus jibbitus mashaakilli karaa keetiin na dhufe na dhufe guyyaa si ol naqarraa na seene ni beekta akkas ta'u. Akkam? Akkatti akkas ta'ee si himu jaarsa keetiin wal dhabdee deemte halkan saamaleetii ala baateetiin dhuftee mana kiyya dhuftee si ol naqe. Lollee itti Dhaadannaa jaarsi kee duuba kanaatti jiru san. Dhaadatu maali? Namni takka bari waan godhee ofirratti hin beekne takka yoo si duuba waan fedhan ja'anii Maal irra kaayyatte ati? Maal irra kaayyatte akkuma ati gaggaabattee arabni mana kiyya si garsiisee mana habashii si fidee nas si fide kanatti isallee baru Oromoon harka qabdee manneen asiruu kanaa jettee fiddi. Ilmaan kiyya biyya tana ni beekta biyya Yaman tana ni beekta. Yoo namni dhiiraaf dhiirri walitti gabbihee wal dhabe dhalaaf dhalallee ni yaadi. Dhiiraaf dhiirti wal tumti warkaan wal seente taanaan mashaakilli dhufe taanaan qismii rabbireetiti. Abbaan ilmaan kiyyaa hidhaa seene sababaa kanatti. Lammaffaadha ilmaan kiyya kanarra nagaha naa jiraadhu nagaha naa guddifannu inni kophaa baanee jiraatu jira. Yaa Aisha, mashaakilaa nan barbaadin yaa Natti obboleettii. jirta. Awwala natti himtee jirta. Akkanii fi mushaakila hin barbaanne akka nama keessaa baatellee natti himtee jirta. Aywa, an waa meeqaa ta'ee jira Oromoo wajjin. Mushaakilaan si barbaadu takkitti illee hin jirtu. Agartee wanni takka wanni ani si barbaadu hin jirtu. Inni na barbaada haa na barbaadu. Wanni inni jee hundinuu yaani an waan takka balleessee biraan deemu. Dursee naafis himu, waan si keessa yaades naa himu, waan balleessites himuu didde. Waan takkitti wanni hin balleesses hin jirtu. Wanni si himullee hin jirtu. Hee Ani kalaas ilmaan kiyyaa fi anillee walumaanuu mashaakila keessa jirra ibidda keessa nu gaaftee jirta. Mushaakila Rabbi maal? jazaa kafaluuti. Takkanaati waanumaan jiru sanaafis himuu didde batii keessa sanaaf deema mashaakila rabshaa keessaan dhaabbatu Way jira miilaanii. ajaa'iba anna Miilaanii keessa dhaabbatu jira ni Namni kun nammalladha. daqiiqa daqiiqa qayyarama. Aasha wanni dhufte laal wanni feetellee naa dhuftu. Agartee mee? Waan hin godhin takkatti godhe jee inumallee hin wanni hin jiru. Balaa sana Hin hunda goone. galchee naan qannee achi hodduun hundufin takka ittiin qaanfanne jaalu waan balleessisan guutuun lafa naa keessee ture. Takkitti hin goone hin goone gaa hin gooneen hin gooneedha. Hin goonee miti. Hin goone. Ayyee kalas mashaakila seenatiin jira si'acha mashaakila mada rabshaan Mushaakilli dhuftus takkitti arguuf hin teessi. hin jirtu. Takka argaa Mushaakilli hordoftoota sentis hin jirtu. Ani Aishaa kun Namni- wal dhabbiin kun akkana mataa wal Way dhufu jira. ajaa'iba. Rabshaa keessa na dhaabdee jirti miilaanin keessa dhaabbatu jira rabshaadha. Ani rabshaa dadhabbii fi qobabbee rabshaa diddaa fi qobabbee ilmaan kiyyaan guddifadhe jee qobabbee jiraatu jira. Aishaa Eega karaa kanaan ammas dhufte akka obboleettii kiyyatti ol na keessin waa hunda naa himuu diddee garaatti na dhoyfatte mashaakilli hamma Garaan hin si jiruuti. dhoyfadha, hin Assalaamu jiraata. alaikum warahmatullaahi wabarakaatu daawwattoota kiyyaan gafii iddoo biraatti walitti deebinutti nagaan naa jiraadha.